Jirra jirtu kabajamtoota foolooroota yookaan nama hordoftoota maamila chaanalii keenya maamila keenya ta'uudhaaf warreen subscribe gochuudhaan nu hordofaa chaanalii keenya irratti seenaawwan gaggabaaboo dheeroo akkasumas kitaabota seenaa Oromootii fi kanneen biroo qabannee isin dhiyaannee jirra. Akkuma kutaa dabre waa'ee seenaa Oromoota Harargee itu aniyyaa fi afran qalloo isin dhiyeessuudhaaf yaallasanitti kutaa itti aanu har'aaf qabannee dhufnee jirra. Barreeffama keenya kana share gochuudhaan namoota biraan gahuu hin irraanfatinadha. Barreessaan kitaabichaa Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaati. Kan isiniif dhiyeessu an Abbaa Jaarraati. Kutaa itti aanu kallattiidhaan suduudhaan gara kutaa itti aanuuf ceenaa turtii gaarii nu wajji. Afran qalloo borraa Baabile Daggaa fi ala Harargeen guututti qubatanii warreen jirudha. Kana alas Ogaadanii fi naannolee Jijjigaa keessattis darbanii ni mul'atu. Oborraan dachee irra qubatu kun gama bahaatiin hanga magaalaa Dadar, gara lixaatiin hanga laga Burqaa yoo ta'u, magaalaa Calanqoo irraa gara kaabaatiin hanga ganda Kaaba Erergootaa, daangaa Affaar gara kibbaatiin magaalaa Dadar irraa gara kibbaatiin hanga sulula Raammeesitti qubatanii jiru. Walumaa galatti oborraan kan argamu gara dhihaa fi dhiha kibbaa ituun, gara kaabaatiinis Iisa, gara kibbaatiinis Anniyya, gara bahaatiin gosa afran qalloo alaan daangeffama. Itti dabales barreeffamni baay'ina isaanii isa carcar keessa jiru ibsu kan afaan Ingiliffaatiin barraa'e kana ja'a. The Oborra Oromo are the major ethnic group of Eastern Churcher. Oborra are beyond in west as far as Burqa, east to Chelenco, north to village of Erergota at eastern edge of Afar and south of Dadar. Inni biraa ala gaara mul'ata keessa akkasumas aanaalee Meettaa, Qarsaa, Haramaayaa fi Fadis keessatti hedduminaan qubatanii jiru. Kana malees naannolee magaalaa Dirree Dhawaattis ni argamu. Ala gara kibbaatiin Anniyyaa, gara kaabaatiin Iisaan daangeffama. Gara biraatiin hunda ala gosoowwan afran qalloon marfamee jira. Barreeffamni waa'ee alaa afaan Ingiliffaatiin barreeffames akkana ja'a. The Eastern Qallo ala located in Charcharen along the area of west of Harar, which included in the Gaara Mul'ata, the western boundary ridge in village of Chelanco and upper valley of Rammes. Hiikni isaas gosoota gurguddoo afran qalloo bahaa keessaa inni tokko ala. Gosti Oromoo alaa carcar keessaa Gaara Mul'ata dabalatee naannoowwan Hararii gaara lixaatiin yookaan dhihaatiin ni argamu. Daangaan isaanii gama lixaatiin dhihaa hanga mandara Calaqqoo fi olii aanaa holqa lagaa Raammeesitti adeema. Gara biraatiinis akkas jedha. Gara biraatiinis barreeffamni afaan Ingiliffaatiin barraa'es akkana jedha. Alaa settlement promenaded as far as village of Kombolcha, the city of Harar, upper valley of Erar River and southern Harar of northern boundary of Anniyya. Inni biraa ammoo Dag. Gosoota afran qalloo keessaa inni tokko Dag yoo ta'u inni gosoota xixinnaa sadii of keessaa qaba. Akkaataan qubsuma isaanii kana fakkaata. Tokko Noolee. Nooleen aanaalee Kombolchaa hedduminaa fi toora sana keessa qubatee jira. Nooleen kan argamu kaaba magaalaa Hararirraa hanga gammoojjii Affaaritti. Ilmaan Dagaa sadeen kanneen keessaa Nooleen gara lixaatiin alaan gara bahaatiin Jaarsodhaan marfamee jira. Inni biraa Jaarsoo. Jaarsoon lafti irra qubatee lixaan Noolee, kibbaan Humeen, bahaa fi kaabaan Somaaliyoon daangeffame. Dur Ejersa Gooroo irraa hanga Diida Waaletti teessoo Jaarsoo ture. Jaarsoon aanaa Jaarsoo keessaa kan qubate yoo ta'u aanaa Gursum keessattis ni argama. Akkasumas qubsumni Jaarsootaa naannoo Jijjigaa keessa jirtu Gelboo, Makkanniisaa Iddilee, ganda Hasan Eeboo, ganda Oromoo, Jirillee, Tulluu, Gololchaa, Jajaallee, Cinaaksan yookaan Cinaaksan, Kocaar, Gorii, Amoolee, Waleensi, Mudhii, Daawwee, Daawwee Risaa, Daawwee Qoree, Ordoo Biyyoo, Ambaarroo, Darbii Eelaa, Agamsa yookaan ganda
golmaayyaa fi kan kana fakkaatan keessatti qubsumaan jaarsooti. Jaarsonnolee irraa gara bahaatiin gara Abdullaa fi gara Qondolloo gara lixaa irraa gara bahaatiin hanga gaara Amooleetiin qubatanii jiru. Jahan jaarsoo akka teessoo saanitti jahan mirgaa fi jahan bitaa jedhamaniitis ni waamamu. Inni biraa Hume. Onni Hume aanaa Gursum yoo ta'u dur akka jecha manguddootaatti hanga Dhagax Buurii fi Tulluu Guleelitti qubatanii jiru. Humeen gara kaabaatiin jaarsoon gara bahaatiin Somaalotaan gara lixaatiin Nooleen gara kibbaatiin Baabbileen daangeffamu. Baabbileeraniin eegalee hanga Gursumitti Humee ofii olitti umuree gara Jijjigatti aanaa Baabbilee fi Fiiqii hundi qubsuma Baabbileeti. Akkichuu mata duree xinnaa qubsuma Oromoota bahaa jedhu jalatti ibsa eegallee osoo hin xumurin dura akkaataa qubsuma akkichuu ibsuun faayidaa seenaa waan qabuuf nutti fakkaata. As dura yaada adda addaa kan ka'e lameen keessa akkichuun ilma bireentumaa kan jedhuu fi ilma oborraa afran keessaa isa tokko kan jedhu kamtu sirriidha waan jedhu mirkaneeffachuu dadhabuu keenya ibsineerra. Isas ta'ee kanaaf gosti akkichuu fi ilmaan isaa hundinuu waggaa baay'ee irraa eegalee naannoo Jijjigaa hanga Dhagax Buur Tulluu Jaldeessaa qubatee jira. Akkasumas Jijjiga irraa hanga Hargeessatti fi Ogaadeen achirraas dabree hanga Barbaratti qubachaa ture. Akkichuun naannoowwan kana qubachuu isaa kan ibsu mallattoolee adda addaa dachiilee akkichuun irra ture ta'uu calaqqisan. Maqaaleen lafaa, gaaraa, godaa, eelaa, awwaalaa fi kan kana hedduun ammallee akkasumas jirti. Gara Somaalee keessa eelaa akkichuun qote, awwaala akkichuu kan jedhamu haroo gurguddoo qotamanii ta'an hunda. Wanni kun akkichuu jechuun Somaalota ragaa bahuu yookaan kennu. Gama biraatiin ogguu Barbaraa irraa gara Hargeessatti deemamu gara Waaroo Dooyyoo kan afaan Somaaleetiin Burtaa Dooyyoo kan jedhamutu jira. Gara warra Obbootti waamamu ammoo afaan Somaaleetiin Burtoo Obboo jedhaniin. Mallattoolee maqaa lafaatii fi biraa kan qubsuma akkichuu isaa Somaaltota duraa ta'uu mirkaneessaa hedduutu jira. Asirratti wantoota osoo hin tuqamin darbuu hin qabnetu jira. Kunis akkuma boqonnaa lama keessatti ibsuudhaaf barreessitoonni seenaa Oromoo bara 1960 dura madda Oromoota yookaan Original Homeland jecha kaaba Somaaliyaa fi Ogaadeen ibsaa turanitti rakkoo barreessitoota kanneen odeeffannoo biraa dhabuun yookaan xiyyeeffannoo kennuu dhabuun jechuun ragaa gama tokko qofa waan hirkifataniif xumura dogongoraa dhiyeessuu isaan irratti qeeqamaniiru. Haa ta'u malee barreessitoonni ragaa cimaa hin arganne xumura kanaan ala irra gahan jedhamanii waan hin yaadamneef irra galuus hin danda'amu. Akka jecha manguddootatti wanti akkichuun lafa kana irraa dhibee baasuu danda'e seensa Islaamummaa kan Zeeyilaa yookaan Seeyilaa irraa dhufeef. Kanuma wajjin dhiibbaa seenaa fi aadaa isaa jijjiiruun godhame akkasumas dhiibbaa Somaalonni Arabootaan gargaaramaa irraa geessaa turee fi heera damee bareentummaa keessa bayuusaa akka birmannoo Oromoo biraa dhabu waan isa taasiseef warri Islaamummaa fudhachuu dide akka barbadeeffames ni ibsu. Walumaa galatti dhiibbaan Islaamummaa Zeeyilaa irraa seene kun dhaawama Oromummaatiif gahee guddaa gumaache. Dhiibbaa Somaaleen daran itti cimsee sirna gadaa akka jalaa badu yookaan hafu godhe. Tokkichummaan isaa adda facaasuun akkasumas daandii qunnamtiitti cufe. Seenaa dura qabu irraa haqanii akka aadaa maqaa fi lammii isaa irraanfatuu fi akkasumas Arabaattiif Somaaleetti fudhatu dirqisiifameera. Walumaa galatti amantaan isaa Islaaminatti fi aadaa Somaalee hanga tokko Oromoo akkichuu gadi qabaa cimaa fi jijjiirama hamaa irraan gahaa akka ture hubanna. Ogaadeen keessa bal'inaan jiraachuu isaa ragaan tokko makmaksa Somaalotaati. Akkichuu wajjin walii lolin maaliif booda kanumaa ati Ogaadeen jette santu deebi'ee akkichuu sitti ta'a jedha. Gama biraatiin lola Itoophiyaa fi Somaalee bara 1977 haga bara 1978 keessa warri baqatee Somaalee dhaqee fi Somaaltonni mataa isaanii lafti tun dur teessan turte jechuun akka itti himaa turan baqattoota bara sanii kan turan manguddoon baay'eenis ni ibsu. Gama amantii Islaamaa seentee uummanni sanyii ofii yookaan Oromoo duraanii dhiisanii
sheekticha amantii sanaa fidee akka gosatti lakkaawwatan. Amma warri Isaaq yookaan Somaalota Hargeysaa keessa guddinaan qubatan jedhaman kun uummata akkichuu kan hogguusan amantii Islaamaa fudhatee sanyii ofiitii fi aadaa ofii hunda gallakkisee maqaa sheekticha amantii Islaamaa fidee Sheek Ishaaq lakkaawwachuun itti galee jedhama. Bifuma kanaan Oromtichi akkichuu kan amantaa Islaamaa aadaa fi seera Arabootaa fi Somaalotaa haguugaman bal'inaan Ogaadenotaa fi Somaalota jidduutti argamu. Haaluma kanaa ilmaan kudha lamaan Umar Kuttaayyoo akkichuu bakki isaan qubatan teessoo Jijjigaa irraa hanga Hararii jedhama. Harreen bakka jedhanitti fi qubuur harree hunda guddinaan qubataniiru. Qabrii baay'is keessa baay'inaan jiru. Abbaskul, Baatiriyee fi Yabaarees wal cinaa qubataniis jiraatu. Dur Jijjigaa bakka Jid Waaqa jedhamutti kana akkichuun gosa shaniitu keessa qubata. Isaanis warra Itoo kan jedhaman magaalaa walakkaa kan turan hanga Girrii, Jaarsoo fi Gaddaa Bursitti isaantu ta'a. Warra Dooyyootu cinaa isaanitti ta'a. Akkasumas Asaabonnis Bartiruma cinaa ta'a. Warri Kurtuu Funyaan biraa fi Jijjiga jidduus jira. Warri Heeboo jahan Jaarsoo keessa yoo ta'an, warri Miyyoo, warri Kiyyoo, Iggoo, warra Lukoo ammoo Jijjigaa irraa hanga Qabrii Bah, Hartishee gadi muree Gabreerraa irraa deebi'anii hundi teessoo akkichuu turan. Yeroo ammaa kana gosa Sumaalee Isaaq jedhaman keessaa warri Miyyoo, Iggoo, warri Kiyyoo, warra Luccoo fi afran akkichuu cinaan guddaan Isaaqii fi Sumaalee kana keessa jiran. Bulchiinsa Hargeysaa keessaa ammallee sulxaan lama kan lammii warra Miyyoo fi warra Kiyyoo irraa tahan akkichuudha. Kunis jireenya isaanii kan bara dheeraa mirkaneessa. Mallattooleen biraa akkichuun dur lafa kanarra qubachuu turuusaa ibsu kan lafa Golmaayyoo, Albaasee, Arrabsiyyoo, Didwaaleet, Harree, Waajii, Gulufaa, Daadhii Fardaa, Kibilee, Sheemummee, Eelaa, Jijjigaa kanneen biroo hedduudha. Yaada kana walitti guduunfuuf dhuma kutaa xiqqaa mata duree qubsuma Oromoo Bahaa jedhu osoo hin xumuramin dura qubsuma akkichuu ilaaluun faayidaa seenaa cimaa waan qabuuf jecha gararraa kanarratti kaafnee ragaawwan haaraa waan nuuf keessaa qabuuf ture. Erga latiinsaa fi qubsuma Oromoota bareentummaa Bahaa hagas erga jenne ittaan Sudaan ammoo latiinsa qubsuma Oromoo Walloo kan ilaallu ta'a. Kabajamtoota daawwattoota keenya kabajamtoota hordoftoota keenya kan qubsuma Oromoota Bahaa sagantaa guyyaarraa kanaan golan kutaa ittaanu keessatti qubsuma Oromoota Walloo kan waliin ilaallu ta'a. Hanga sagantaa ittaanu waliif deebinutti nagaan nu tura. Warreen maamiltoota haaroo taatan sagantaan ittaanu akka isin dabarreef subscribe gochuus hin dagatinaa.